akkasin naa hubadhaati ani roorroo kanan jedhamne jechuudha. Kophaa konkootitti roorroo dachaas, roorroon ibsaa, roorroon guutuun isaa anarratti as deebi'e jechuudha. Duraan adda addaan qoodamnee miti. Adda addaan nurra qoodanii beeka. Har'a immoo guutuun isaa daa'ima ibsaa osoo barbaannu fakkeenyaaf hatta amantillee dhabe jechuudha namootarra. Yeroo ammaa kana namoota kam amantee kam dhiifta. Ilmi namaa jechuudha gaararraadha. Akka kudhan jijjiirama. Bifa jijjiirata. Ilmi namaa kama ati wajjin nyaattee waliin dhuydutu si gurgurata. Yeroo ammaa kana nama fakkootti hin laalina. Kama si kaati kiyya jettutu kawaan kakuunnoo jedhanii qubaa kee kanitu kunootiin sitti dhufa jechuudha. Guyyaa kaleessaa yaalii guddaa gootan jechuudha isin. Yaaliin keessan immoo akka isin hin majjitin. Tamam abdiin namoota of gatee akka gowwaa akka keetii kanaa miti jechuudha. Ol qajeelaa. Abdiin nama aqliin dalagu. Nama dubbii namaa oggaa afaan irraa baatu siif beeku. Akka kan kee akkanumatti nyaateetuma hammaman geessu. Namoota gariidha akkanumatti nyaateetuma ka'eetuma hammamaan qajeelu. Akkuma nyaateen ka'eetuma hammamatti fiiganii osoo dhiinni tokko hin dalaginiif jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hundi keessanuu bakka jirtan hundatti nageenyi koo isin bira haada qabu isiniin jecha. Jiru alhamdulillah ima jirra hundi keessanuu kana gaggaafataa jirtan hundi keessanuu galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Baga jiraattan isin jedha. Dhugaa rabbi dubbachuuf arran tana yaada tokko uummanni illee akka naaf baru asumaan namoonni hunduu akka naaf baru isiniif jechuu barbaade dhaamsa tokko jechuu barbaade. Dhaamsa maal hoggaa isiniin jedhe. Hedduu daa'ima ibsallee bakka inni jiru dhiyootana masarat mana jijjiirtee isiniin turtee isiniin jechuu dhaga'e isinitti himee ture jechuudha. Tamam manni sanii bakki isiin itti jijjiirte guutuu irra ga'ee jira jechuudha. Arran tana qabatamaan deemsan kunoo arran tana kunoo akka dhukkaa'ee kanatti jechuudha. Osumaa barbaannu jechuudha mubaarakiin jechuudha. Osumaa barbaannu odeeffannoo irra geenne jirra jechuudha. Odeeffannoon sunis eessatti irra geettan yoo akka jettan taate gurbaa numaaf jedhu isaanii maqaan isaa numaaf miidiyaa maqaa isaallee odeeffannoo dhugaa fi sobaa irra geennee jirra. Maqaa isaa ammaaf ol baasuu hin barbaanne maaliif xiqqoo wanti ol baasuu hin barbaadiniif yaada tokko wayii argannee yaada sanirra dhaabbannee jechuudha. Hatta waraqata haga mootummatti illee galchuuf qophii guutuu xumurrannee jirra jechuudha. Har'aan tan immoo dhaaduu inni guyyaa kaleessa abdiin jedhee guyyaa har'aa gallakkisee ture jechuudha. Abdii dhokatee jira mucaa barbaadaa hin jiru hanga ammaa eessa jira hanga mucaan guyyaa kanaa ture. Obboleessi kiyya dhaga'e dhamaatu akka keetii kana jechuuf dhamaatu ka waan takka hin beekne gowwaa hoolaa. Gowwaan hoolan jechuudha. Hoolan bari itti fayyadamanii foon isin nyaatan jechuudha. Garuu immoo ati gowwaadha hoolaadha bitamtuu. Ati numaaf ka jedhamu kun bitamaadha argee jira keessa ana jechuudha. Hanga xiqqishuu fakkeenyaaf waa'ee kan kee xiqqoo dura na dhibee jira jechuudha. Maal irratti na dhibee? Eenyummaa kee hin beekne maalummaa kee hin beekne afaan oromoo haa dubbattu malee saba kamiin maal taate sin barree jechuudha dura si hin barree jechuudhaan xurxurri akka kan keetti kuni siif jecha jechuudha siif jechi xiqquma harka hin kennu jechuudha ati dhamaatuudha jazba maalummaa kan kee guutuu baree jira jechuudha. Har'aan tana halkaniif guyyaa jechuudha osoo hin rafin jechuudha huno si jala jira jechuudha ati ani si akka keettiif jecha wanti ankararraa dhukadhu tokko hin jiru. Akka keettiif jecha daa'ima ibsaa wanti gattu tokko hin jiru. Daa'ima ibsaa irratti wareegama malee anam. Barbaaddu sin jedha. Amman tana intalti shaarmuxittiin fakkeenyaaf masarattuun illee jechuudha. Tamam wanti isin fiddu tokko hin jiru jechuudha. Ni beektan mana amman tana jechuudha. Na ajjeeftan malee ilmaan haadha ilmaan haadha na ajjeeftan malee wannumti isin fiddan tokko hin jiru jechuudha.
Dura jechuudha xiqqoo maaliif mana jijjiiraa ooltani. Daa'imaan gandara deemaa ooltani. Ni beeka bakka itti qabadhu sin dhabe. Har'ammoo bootaa keessan guutuu argadhee jira jechuudha. Waan tokko jira. Yoo daa'ima ibsaa yeroodhaan gadi hin dhiisin numaaf ni beeka bakka ati galtu guutuu fixee jira jechuudha. Atam miidiyaa irratti na agartee miidiyaa irratti na barbaadaa jirtaa miti. An miidiyaa irratti wanti si ol ba'aa oolu tokko hin jiru. An lafa jala. Ani bofa afaa jalaati ani. Siifan dalagaan. Daalacha. Nama hin fakkaan numaaf jetta himaa numaaf. Numaaf. Xurxure min xurxur. Okay? Ati jechuudha. Wanti sin jechuu barbaade. Akka namummaa tokkotti garuu immoo ani ilmi namaa waan tokko nama gochuu hin danda'u garuu immoo gadheen immoo ima waa nama gooti. Dingatatti sareenuu dingatatti nama ciniinte jechuudha. Garuu immoo daa'imti ana bira jira maali eessa hadra daa'imti kasi bira jiratu daa'ima irraa maal goota re'ati fakkeenyaaf qajeela hin fuuturee masara sani mana jijjiiratte si biratti galtee miti masaratti uf bira galchitee miti maal barbaaddam daa'ima ibsaa gad dhiiftamu hin dhiiftu sanii bitaanan tolaan gad hin dhiiftu ana kootitti jechuudha an takkaa tolaa waan namarraa fuudhee hin beeku dirqiidhaan malee tolaan osoo taate akka tolaan sirraa fuudhu hin beeku garuu immoo tolaan siman kadhadhu bada jasba maknuuxa dhama'a gadi yaatuun ol qajeelaadha dhagee yeroo akkatti silaalanii ol qajeelaa tokko agartee hoolaa gowwaa ila gowwaa tokko akkasi an gowwaan akka keetii kun immoo abbaan waan fedhe haa jedhu amman tan ammoo takka anatu du'aa takka asitu du'a ila kana ofitti kan biraa immoo ibsaaf allee waa godha jetteet harkaanni kan keemaa harkaata addaa tokko hin deemaa jettaa yoo harkaata namni hin beekne tokko namoota magaalaa keessa gadhiiftee maal taate eenyu taataniiti isin eenyuma taataniiti isin mootummaa abbaa irreeti moo mootummaa eenyu taataniiti isin rabbima keessu taatu kanaaf ani kaaka keetii kana wajjin sa'aatii fixullee ati social media irratti na dhabdee jennaan abdiin hangamma maal dalagaa dhugaadha uummata kiyyaanii wanti dhugaa sani dhugaa isinitti hime daa'ima ibsaa halkanii guyyaa barbaada jechuudha hadnu amman tanaa jechuudha akka ol seenan jechuudha akka manatti ol seenan jechuudha viidiyoo alatti waraabuun naaf hin tolle ammallee naaf hin mijanne viidiyoo waraabuun feene maaliif karaa an bahe san irratti na barbaadanii karaa ba'uuf karaa galu immoo ibsuu hin fedhu amman tana daa'ima ibsaa osoo barbaannu fakkeenyaa fi hatta amantillee dhabe jechuudha namoota irraa. Yeroo ammaa kana namoota kam amantee kam dhiifta ilmi namaa jechuudha gaararraadha akka kudhan jijjiirama bifa jijjiirata. Ilmi namaa kama ati wajjin nyaattee waliin dhuydutu si gurgurata yeroo ammaa kana nama fakkootti hin laalina kama si kaati kiyya jettutu kawaan ka kunnoo jedhanii qubaa kee kanitu kunootiin sitti dhufa jechuudha. Waa hedduu erga ibsaan faantasii deemanii waa hedduutu asirratti natti muudataa jira. Gocha hedduutu narratti muudataa jira. Kana keessaa immoo isaan illee achitti waan fakkeenyaaf gaara keessatti rakkataa jiran bakka deemaniif hin geenye osoo isaan bakka deemaniif gahanii deebiiti immoo ilmoon isaa kun immoo asitti haadha wal adda ta'ee asitti wanna ta'aa jira. Haa guyyaa meeqa bule kun eebbiidha. Yeroo kana immoo yeroo akkana jedhu abdiin fakkeenyaaf barbaacha daa'imati irra gadi taa'eeti miti. Hedduun barbaadaa jira. Kanaaf warroonni urjii an maqaa urjii illee natti hin dhahin ammaan booda. Ammaan booda maqaa urjii namoonni natti dhahe xilaata kiyya jechuudha. Gaararraa maaliifi urjii jechuun illee gaararraadha. Kudhan nama bitamu hin fedhan. Kanaaf jechuu barbaadan. Kanumaaf
rakkoon qabu salphaadha jechuudha fixadhee fi jira. Kanaaf waan dhaamattu yoo ka qabaattu taate anatu sirra oolaa fi situ narra oolaa gaafsa waliif laalla. Osoo du'e as keessatti nafannifteen ajjeefta malee numaaf abaadaan amma si baree jira jechuudhaati. Bareechi si baree jira. Dhugaa rabbii dubbachuu fi ati edaa durumaa basaasa hamaadha. Basaasa nama fakkaattee nama nyaataa jirtu jechuudhaati. Namoota hedduu numaaf jechuun namoota hedduu kan magaalaa kana keessatti dho'isaan ajjeese. Ni beekan. Odeeffannoo isaan waan tokko lafarraa ka'ee ol ka'ee hin dubbadhu. Odeeffannoo isaan tana guyyaa har'aa guutuu galmee guutuu dhaga'ee jira jechuudha. Numaaf jechuun numaaf ka harka dhiigati. Barbaachisaa hoggaa ta'e. Kan ammoo harka dhiiga sanii natu dhiigata har'aan tana si ajjeese. Arguuf jirta siin jedha. Intalti eegee dhiigaa immoo intalti eegee dhiigaa takudhan shanaffattu masarata jechuudha. Kanaaf ati wanti siin jechuu barbaade. Shanaffanni kan kee. Cinqii ati jechuudha masarat har'as borus jechuudha. Ati namu wala jeefsifta malee waan tokko illee garuu immoo bakka barbaaddetti amman tana ana si baa hayyee. Ana qabadhaati hayyee dhiisa mee waan biraa dhiisa. Daa'ima gad lakkiftanii isiniif dhufa bakka isin jirtanitti akira dubbii jechuudha. Akira dubbii wanti isin jechuu barbaade daa'ima ibsaa gad dhiisatii anatu isinii dhufa bakka jirtanitti. Kana feetanii takka waa lama waa sadii akkanas. Lammata akka dhiiratti jechuudha. Akka dhiiratti as baatanii osoo huntuuxa keessa deemuun hin taane as baatanii na wajjin dorgommii wal gootanii osoo sooshaal miidiyaa irratti nama barbaacha hin taane deebi'aati namni tokko fakkeenyaaf yeroo odeeffannoo dhaga'u abdii meeshaa isaa guutuu mana duubarra deemnee si'amnaa hulaa cabsinaa maali kana guutuu dhaga'ee jira jechuudha. Meeshaa abdii saamuuf mana cabsuuf maal ta'uuf yaalii hedduu gootan jechuudha. Guyyaa kaleessaa yaalii guddaa gootan jechuudha isin. Yaaliin keessan immoo akka isin hin majjitin tamam abdiin namoota of gatee akka gowwaa akka keetii kanaa miti jechuudha. Ol qajeelaa. Abdiin nama aqliin dalagu. Nama dubbii namaa oggaa afaan irraa baatu siif beeku. Akka kan kee akkanumatti nyaateetuma hammaman geessu. Namoota gariidha akkanumatti nyaateetuma ka'eetuma hammamaan itti qajeelu. Akkuma nyaateen ka'eetuma hammamatti fiiganii osoo dhiinni tokko hin dalaginiif jechuudha. Kanaaf kanaaf jechuudha yookaan kanaaf wanti tokko wanti isin dagoota tokko jiru jechuudha. Meeshaa saamtanii feetan wanti dagoota tokko jiruti mucaa ibsaa gallakkisa. Ani amma kolfi alama kolfi kuni kolfa onnee irraa osoo hin taane kolfa ilkaaniiti. Kanaaf wanti na kobalchiise. Kanaaf masarat mana jijjiirattee mana numaaf hin bira galtee tarallee na kobalchiise. Rabbi isin haa dandeessisu garuu bakka tokkotti na deebitan maal godhee bakka adda addaatti isin barbaada. Tamam. Kanaaf abbaa feete na jala kaayi abbaa feete wanna ta'i garuu immoo daa'ima dafii atattamaadhaan gadhiisiin jedha. Akkasitti amarran tana wanta jechuu tokko hin jiru. Kanaaf yoo af keessatti hin alba'in ati numaaf akkuma arra albaate kanatti jechuudha. Akka arra albaate kanatti yoo of keessatti hin alba'in annamaa miti. Ammaan booda
ammaan booda karaa hambaa irra yoo ati baate annamaa miti jechuudha. Akkasitti wanti akkasitti naa hubadhaati ani roorroo kanan jedhamne jechuudha. Kophaa konkootitti roorroo dachaas, roorroon ibsaa, roorroon guutuun isaa anarratti as deebi'e jechuudha. Duraan adda addaan qoodamnee miti. Adda addaan nurra qoodanii beeka. Har'a immoo guutuun isaa narratti hiramte jechuudha. Ta ibsaa, ta dachaas, ta mana ibsaa, guutuun isaa roorroon kun hundu anarratti dacha'e jechuudha. Kanaaf mucaa ibsaa yeroo an asiin bahe asiin baasan, yeroo an asiin bahe asiin baasan, amma guyyaa kaleessa suppermarkeetta tokko mucaa geessan jecha dhaga'e. Suppermarkeetta san yoggaa nuti fiinee dhaynu wanti tokko hin jiran jechuudha. Garuu kanuun taphatu immoo kanuun taphatu numa jala jira jechuudha. Hedduun naan taphate jechuudha mucaan tokko jechuudha. Yeroo isaan asiin bahan jedhanii gara malee nu ergani. Akkanatti akkamitti argachuu danda'a ari'anme. Mucaan ibsaa sababni inni hangammaa tureef akkasi. Akkasitti naa bara. Ani immoo sodaaf miti. Sodaa manumaaf ol ba'ee niitiin manatti meeshaa manatti guurattee jennaan sodaaf jechuudha. Daa'imallee fuutee mana isatti galtee jennaan akkaan godhataa miti. Wanti ta'u tokko hin jiru tapha ka eenyu irra taphatu kamtu akka goolii galchu waliif gayyaana numaaf. Takkaasimatu dhiitee natti hudduutti na galchaa fi takkaanatu dhiitee hudduutti si galcha. Tala lamaan keessaa hin jirtu.